Gaafii gaarii gaafatte. Gaafii gaarii gaafatte. Yeroo inni garaa keessa jiru addunyaa eenyutu bulchaadha miti gaafiin kee. Addunyaa eenyu bulchaa yeroo inni daa'imaa san biyyattii tana eenyutu halkanii guyyaa kana jijjiiran jechuu barbaada gabaabumatti. Goobas. Goobas. Jalqaba Waaqayyo wanna hojjetu sanii gizima takka hojjete. Aduudhaan guyyaa guyyaadhaan asiin bahi asiin bu'i hin jedhuun. Jalqaba. Addeessaanis akkana ta'e maali bakka takkaa sirna hojjeteefira. Sirna hojjeteef san keessa deema. Namatu sirna Waaqayyo hojjeteef san keessa deemuu dadhabe malee uumamni biraa sirriitti hubadhu. Uumamni biraa sirna Waaqayyo hojjeteef san sakandii takkaaf duubatti hin hambisan. Hin hambisan. Sirna san keessa deemu yeroo maraayyuu. Kana naa qabadhu. Lammaffaa Waaqayyo nuyi fooniin dhalatee jenne malee waaqummaan hin dhalatu. Ragaa. Ergaa qulqulluu Phaawulos warra Roomee boqonnaa 9 lakkoofsa 5 irratti akkana jedha. Boqonnaa 9 lakkoofsa 5 irratti akkana jedha laal. Abboonni kan isaaniiti. Isaan irraa Kiristoos fooniin dhufe. Argite? Maaliin dhufe? Fooniin dhufeetta. Fooniin dhufe. Maaliif fooniin dhufe siin jedhe beektaa? Jalqaba reefu gaafa dubbannu maal jenneerra? Jalqaba jechatu ture. Jenne miti? Jechi jalqaba ture sun hubadhuna. Jechi jalqaba ture suni takka viidiyoodhaan sitti argisiisuti. Laal jechi በመጀመሪያው ቃል ነበረ. jechi jalqaba ture sun jechi በመጀመሪያው jedhee ቃል ነበረ jedha. jechi jalqaba ture suni lakkoofsa 14 irratti nama foonii ta'ee jedha. qaalም ስጋ ሆነ jedha. argite? qaalም ምን ሆነ? ስጋ ሆነ. nama foonii ta'e. ጸጋና እምነትን ተሞልቶ በእኛ አደረ. argite? kennaadhaaf yookaan ayyaanaa fi dhugumaan guutameet uunatin jedha. dhugumaan guutameet maal ta'e nu keessa bule. Maaliif guutumaan guututti nama ta'e malee nama ta'e nama goonka nama kan jennu jechuudha. Kanaafi qulqulluun Phaawulos warra Roomeetiif gaafa barreessuuf maal jedheeni boqonnaa 9 lakkoofsa 5 irratti maal jedheeni አባቶች ከእነርሱ ናቸውና አቦኒ ኢሳንራቲ ከእነርሱም ኢሳንራ ክርስቶስ በስጋ መጣ ፎኒን ዱፌ jedhe raawwateet እርሱም jedha ይፋም እርሱም ኢኒሌ ከሁሉ በላይ ሆኖ ሁንዳ ኦል ta'e ለዘላለም የተባረከ አምላክ ነው። ኢኒሌ ሁንዳ ኦል ta'e በረበራን ዋቀ ኤቢፈማadha jedha. ምን ዋቀ ማሊዳ ኤቢፈማadha አሜን jedha qulqulluu Phaawulos. Kanaaf Kiristoos nuyi dhufee qaama yookaan immoo gadaamessa qulqulleetti giiftii keenya qulqulleetti durbee maaramii keessa bulfate gaafa jennu yookaan ishii keessa bule gaafa jennu baanchii addara gaafa jennu yookaan si keessa bule gaafa jennu qaama isaa adda ta'een argite qaama isaa adda ta'een kana jechuun abbaan qaama adda ta'e qaba. Hafuurri qulqulluun qaama adda ta'e qaba. Ilmi qaama adda ta'e qaba. Qaama adda ta'e saniin dhufee kanii gadaamessa ishii keessa bulee jechuudha. Kana jechuun salphaadhaan si haa ibsu. Akkuma salphaatti si haa ibsu kana. Xiqqoo sitti ulfaachuu danda'a akka salphaatti si haa ibsu. Aduun hin jirti miti Abdul Jabbaar. Goobas. Aduun geengoon tun hin jirti miti geengoon. Jirtee. Ifa hin qabdi miti. Qabdi. Ho'a hin qabdi miti. Qabdi. Aduu sadii ka miti. Ifa hin qabdi. Ho'a hin qabdi. Koo naa galee aduu sadii ka aduu takka odoon ta'in aduu sadii miti. Moo takkittuma. Takkittuma kaasi. Goobas. Argite namni sammuusaa gaafa fayyadame hin rakkatu. Aduun tun takkittuma taate ifa ni qabdi ho'a ni qabdi geengoo sun ni jirti. Ifni sunii fi ho'i suni geengoo sanirraa baa miti. Goobas. Ifni ho'a ta'uu danda'a. Ifni moo? Ifni ho'aan ta'uu illee addatti gahee ofii taphata. Goobas. Kanaafi Iyyasuus Kiristoos qaama isaa adda ta'een gaafa jennu Iyyasuus Kiristoos kan dhalatu abbaarraayi garaa abbaa keessaa baheet dhufa. Garaa abbaa gaafa jennu akka keenyaa kana garaa manaamana jechuu keenyaa miti. Si galeemi? Abbaarraa baheet
Abbaarraa dhalateet garuu immoo abbaarraa dhalate gaafa jennu akka ifti qaama mataa isaa qabu. Amma ifti qaama mataa isaa hin qaba miti. Qaama gaafa jennus immoo qaama fiizikaalaati jechuu keenyaa miti Abdul Jabbaar sirriitti akkasiif galuu fi qaama gaafa jennu qaama fiizikaalaa jechaa hin jiru. Qaama hafuuraati ishee qaama gaafa jennu. Fakkeenyaaf amma qaamni ifaa hin mul'ataa? Qaamni ifaa hin mul'ataa? Qaamni ifaa mul'atu ifuma mul'ata. Goobas. Akkasuma qaamni qilleensaa hin mul'ataa? Hin mul'atu. Yoo waa sochoosu qofa argina miti? Goobas. Akkas jechuu keenya teoloojii keenya sirriitti gaafa hubatte sin rakkisu. Amma Waaqayyoo abbaa ilma hafuura qulqulluudha gaafa jennu abbaan akka lapheetitti yookaan immoo akka geengoo sanitti fakkeeffama. Fakkeenyi kun gaafa fakkeessinu sammuu ilma namaatiif akka dhiyaatuuf jenneeti malee kuni Waaqayyoo guutumaan guututti fakkeessa jechuu miti. Garuu immoo kitaabni qulqulluun maal jedha beektaa? Waaqayyo fakkeenya malee nun dhiifne yaala misaalee alta'an fakkeenya malee nun dhiisne jedha. Kanaaf geengoon suni akka abbaatti ifni geengoo sanirraa ba'u akka ilmaatti maaliif aniif addunyaati jedha wangeela Maatiyos boqonnaa 10:12 natti fakkaata 10:12 jedhu 10:11 irratti 10:11 cheekii naa gochuu dandeessan wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa lakki 10 miti aniif addunyaati kan jedhu naa baasa caqasa warri jala jirtan naa kennaa inni illee akka qabatuuf aniif addunyaati jedha. Kanaaf Kiristoos maalidhaa? Ifatti fakkeeffama. Kanaaf ifatti fakkeeffame. Immoo hafuura qulqulluutti fakkeeffame. 12 galatoomii Jibriilii 12 lakkoofsa 8 irratti. Immoo maalitti fakkeeffame? Hafuura qulqulluutti fakkeeffame. Maaliif hafuura qulqulluutti fakkeeffame? Fakkeenyaaf waan shumtuure tokko hin diriirsa miti Abdul Jabbaar. Hafuurri qulqulluun illee waan dhokataa siif ibsa. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa addunyaa kana deddeebi'ee barsiisu maal jedheeni hafuura qulqulluu isiniifan ergaa jedheen. Hafuurri qulqulluun kunii jedheen abbaa kiyyarraa kan ba'uudha. Inni immoo isin jajjabeessa. Waan ani isin barsiise kanas jedhe waan ani isin barsiise kanas kan ani isinitti hime kanas inni immoo isin yaadachiisaa jedheen. Maal isin godha? Isin yaadachiisa. Waan dhokate ibsaa jechuudha. Akkuma waan shumtuure diriirsu hafuurri qulqulluunis waan dhokataa maal godhaa? Akka ifa ba'u taasisaa jechuudha. Kanaafi fakkeenyi kun kan fakkeeffamuuf sammuu namaatitti salphumatti dhiyaata. Sammuu namaatitti salphumatti dhiyaata waan ta'eef kanatti fakkeessinaa jechuudha. Fakkeenya biraa siifan dabala. Fakkeenya biraa siifan dabala yoo siif galuu baate. Yoo siif gale garuu ittiin asumatti dhaabu. Achirraa osoo hin bahin gaariidha. Aduun amma qaama sadii qabdi jennee oo'alleen kenniti, ifalleen kenniti, geengoo mataa isiin qabdi jenneerra. Yoo kana jennu geengoon sun qaama sadii yoo ta'u, oo'i sun ammootu oo'aaf nu fayyada, ifni ammootu waa ifeetiin balaqqeessa'uu nu fayyada jenneerra. Amma yoo akkas jennu oo'illee ga'ee mataa isaa taphata. Oo'i oo'uudhaaf malee ifuudhaaf nu fayyadu. Akkasuma ifnillee in ifa malee oo'uuf nu fayyadu jechuudha. Bifa kanaan akkamitti sadaan isaa tokko ta'uu danda'a? Silaa sadaan isaanii hojii adda addaa qabu. Gaafii baay'ee gaarii gaafatte. Gaafii baay'ee gaarii gaafatte. Fakkeenya gaafa fakkeessinu reefsitti meera. Guutumaan guututti Waaqayyoon fakkeessa jechuu miti. Garuu sammuu keenyatti akka dhiyaatuuf akka wanna san nuu galuuf amma tokkos sadiis gaafa jennu tokkolleedha sadiilleedha gaafa jennu tokko ta'ee sadi ta'uun fakkeenyaaf ati amma lubbuu hin qabda miti. Qaba. Foon kun immoo hin jira miti. Jira foonis. Foonii fi lubbuun lakkaawwamanii nama meeqa? 2. Ati garuu nama 2? Nama tokko garuu akka ati herreeddetti nama 2 ta'e kaa foonis addatti lubbuunis addatti. Gargar ba'iinsi jira nama jennee gawwaamuudhaaf.
Nama jennee waamuudhaaf gargar bahiinsi hin jira? Gargar baasuu hin dandeenya? Hin jiru. Hin jiru. Hin jiru jedhee Kanaa bara. eeyyeen waan hin dhageenye fedhiifa. Kanaafi yeroo fakkeenya fudhannu waan sammuu keenyatti dhiyaatutti fakkeessina malee akka sammuun keenya waan san hubatuuf fakkeessina malee wanti achirra jiru wanti fakkeenya sanirra jiru guutumaan guututti waaqayyoon bakka bu'a jechuu miti. Ishee Abdul Jabbaarii kiyya. Waaqayyo garuu laphummaa abbaatiin ni yaada sirriitti hubadhu. Laphummaa abbaatiin ni yaada. Jechummaa ilmaatiin ni dubbata. Hafuura qulqulluudhaan jireenya kenna. Hafuura qulqulluudhaan maal kenna? Jireenya kenna. Hafuurri qulqulluun jireenya kan kennudha. Jechi kan dubbatudha. Abbaan kan yaadudha. Kuni gargar bahiinsi hin jiru argite? Gargar bahiinsa bakka hin jirretti. Kuni fakkeenya kan fudhannuuf maaliif akkuma reefsiin jedhe waaqayyotti gaafa fakkeessinu guutumaan guututti waaqayyoo bakka bu'an jechuu hin dandeenyu. Maaliif akkas taanaan immoo isaan waaqayyo ta'an ka'a. Argite warri fakkeenya fakkeessinu kunuyyuu guutumaan guututti waaqayyo ta'aniiru jechuudha yoo guutumaan guututti isa kan fakkaatan ta'e. Garuu sammuu keenyatti akka dhiyaatu tokkos sadiis gaafa jennu uumama isaa keessatti tokkos sadiis godhee uume nutti agarsiiseera nutti agarsiiseera. Fakkeenyaaf maal aduu fakkeenyaaf maal nabsee teenya. Nabseen teenya amma hin dubbatti miti dubbattuudha. Hin yaaddi miti yaadduudha. Sirriin. Hin jiraatti miti jiraattuudha. Jiraattee. Amma laali kaam nabseen teenya laphee waan qabduuf ni yaaddii jenne. Jecha waan qabduuf ni dubbattii jenne. Hafuura waan qabduuf ni jiraattii jenne. Miti? Garuu nabsee meeqa? Takka. Kanaafi fakkeenya nutti dhiyaatu fudhanneet fakkeenya saniin ibsinaa gaafa jennu namoonni iccitii sillaasee hubachuudhaaf baay'ee akka hin rakkanneef fakkeenya sammuu keenyatti dhiyaatu fudhanna jechuun nabseen teenyatu ni guutumaan guututti akka bifaa fi fakkeenya keenyatti nuyi amma bifa waaqayyootiin uume gaafa jennu nabseen teenya bifa waaqayyoo qabdi jechuudha. Argite nabseen teenya bifa waaqayyoo qabdi jechuudha. Garuu nabseen teenyatu ni guutumaan guututti waaqayyoon bakka buute taanan ishiin waaqayyo taate akka waaqayyo eessaa dhufaree qabira. Garuu fakkeenya itti dhiyaatu san maal goonaa fakkeenya san dubbanna. Lapheen keenya hafuura isaa malee jecha isaa malee jiraachuu hin danda'u. Hin danda'a? Hin danda'u. Hafuurri keenya laphee keenya malee jecha keenya malee jiraachuu hin danda'a? Hin danda'u beekamaame. Kanaafi abbaan ilma malee hin jiraanne hafuura qulqulluu malee hin jiraanne kan jennuuf kanaafi. Gargar bahiinsi hin jiru. Garuu Kiristoos qaama isaa adda ta'een jecha ture miti dur jecha yookaan ilma jedhama dur. Kan jecha yookaan ilma jedhamu suni dhufee gadaamessa durboo maaramii keessa gaafa buluu maal jedhame Iyyasuus Kiristoos jedhamee waammame. Maqaan Iyyasuus Kiristoos jedhamu kuni eenyudhaafi isa nama ta'e saniif. Goonka nama goonka waaqa kan ta'e saniif jechuudha. Amma waliigallee Abdul Jabbaarii. Rakkoo miti yeroo biraallee an deddeebi'eetiin hin hordofa. Wanta akkatti si gaafadhee irraa bu'u. Tole ishee tarii namoonni biraallee gaafii qabaachuu danda'u waan ta'eef baay'isoo gaafii gaggaarii gaafattee tokkoffaa lammaffaa kasoominaan gaafachaa jirta waan ta'eef baay'isoo amma namoota biraa odoo ta'anii lafa jala nama arrabsitaa maalii taataa naan jedhu malee. Maal qaba nama arrabsuun beeku waan qabu waan nama gaafii namatti fuula ifaadhaan wal gaafatanii weel yoo barbaadde hin amanta yoo barbaadde immoo dhiistee amantii keera jiraata dirqamaan namni amansiisu hin jiru namatti himuun waan gaafii namatti gaafachuun waan jiru kun. Sirriidha obboleessa. Itti fufi. Maaltu waliin nama buusama dirqamni wayiitu hin jiru wanni si gaafachuu barbaade amma. Haalan. Itti fufi. Matsaaf qulqulluu keessa fakkeenyaa fi Maatiyos 15:24 irra maal jedha? Naa dubbista. Maatiyos boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irratti akkana jedha. እርሱም መልሶ እንደዚህ አላቸው ከእስራኤል ለጠፉ ወገኖች በቀር አልተላኩም አላቸው። እኒስ ዴቢሴ አከነ ጀዴን እስራኤል ኢራ ወከን መነ እስራኤል ኢራ ወረ በደኒፍ መሌ ነርገምኒ ጀዴኒ ጀድ እርሷ ግን መጥታ ጌታ ሆይ እርዳኝ እያለች ሰገደችለት። እሺን ገሩ ያ ጎፍታ ነገር ጋር ጀቴ ሰገዴፊ
እርሱም መልሶ የልጆችን እንጀራ ይዞ ለቡችሎች መጣል አይገባም አለ። እኒስ ዴቢሴ ቢዴነ ኢጆሌ ፉደኒ ቡችሎታፍ ገቱን ኦከን kennuun sirrii miti jedheeni ishiinis አዎ ጌታ ሆይ ቡችሎችም እኮ ከጌቶቻቸው ማዕድ የወደቀውን ትርፍራፊ ይበላሉ አለች። ishiinis deebistee eeyyen yaa gooftaa buchilloonnillee sagaleen kiyya jira miti amma deebi'eera miti ishee galatoma. Ishiin illee deebistee akkana jetteen eeyyen yaa gooftaa buchilloonnillee gooftaa ma'addii gooftaa isaanii jalaa ትራፊ gadi bu'u ni nyaatu jetteen. በዚያን ሰዓት ኢየሱስ መልሶ አንቺ ሴት እምነትሽ ታላቅ ነው እንደ ወደድሽ ይሁንልሽ አላት። የሮሰን ኢየሱስ ክርስቶስ ዋመ መቃሳቲፍ ከበጅና ያተው ዴቢሴ ዱበርቲቲነና አመንታን ኬ ጉዳዳ አካ አቲ በርባደ ሲፋ ተኡ ጀዴኒ የሮሰን ሰዓት ሰንራ ጀልቀብዴ ዳኢምኒሺ ኒፈይቴፊ ጀድ አማ ጋፊን ኬ ማይኒ ቡሌስኪ አኒ ጋፊን ኬያ Yesus ummata Israa'el qofaaf ergamee jira. Akkan argetti Maatewos 15:24 irratti kan arge. Eeyyeen gaarii goote kanaan durallee gaafatamaa kanuma turedha. Garuu Israa'el jechuu maal akka ta'e sii galeera Abdul Jabbaar obboleessa kee. Israa'el jechuun maal jechuu akka ta'e beektaa? Wanni gaafachuu qabdu maa inni Israa'el jechuun maal jechuudha jedhiiti jettee gaafachuu qabda. Maaliif akka barnoonni keenya barnoota keessanii wajjin garaagarummaa guddaa akka qabu egasii galee Israa'el jechuun maal jechuudha? Akkamitti hubattu? Israa'el jechuma jedhu kanaayyuu isin akkamitti hubattu? Maal jechuudha? Akka ati beektutti mee Israa'el jechuun maal jechuudha? Akka ati beektutti. Israa'el jechuun fakkeenyaaf Itoophiyaa jechuu fi Israa'el jechuun akkuma Itoophiyaa jechuu kana Israa'el jechuullee. Goobas ati akkamitti yaadutti jirta Israa'el jechuun biyya akka ta'etti miti? Okay, eshi. Garuu immoo Israa'el jechuun biyya jechuu miti ishee. Israa'el jechuun Yaaqoob jechuudha. Eenyu jechuudha? Israa'el jechuun Yaaqoob jechuudha. Yaaqoob jechuudha Israa'el jechuun. Seera uumamaa qo'ee takkaa siifan baasa. Seera uumamaa boqonnaa. Seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 28 irratti maqaan kee ammaan booda eenyu jedhama jedheeni? Yaaqoob. Yaaqoob odoon ta'in eenyu jedhama jedheeni? Israa'el jedhamaa jedheen. Eenyu jedhama? Maqaan Yesuus Israa'el jedhama? No, ka Yaaqoobi malee si dubbisaan ture nan dhageenya natti fakkaata. Yaaqoob. Nageenye. Eshi, haa sirriitti dhaggeeffadhu laal. Seera uumamaa argite? Seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 28 irratti hin jedheenii jedha. ከእንግዲህ ወዲህ ስምህ እስራኤል ይባል እንጂ አማን ቦደ መቃን ከእስራኤል ጀደመ መሌ ያዕቆብ አይባል ያዕቆብ እንጀደሚኒ ጀደን ጀዳን ያዕቆብ እንጀዳን ይቤክ ለኮፍሰ ዲደሚ ተርበረተ ወዱብስቱ ያዕቆብን እስራኤል ጀደምታ ጀደን እስራኤል ጀቹ ማል ጀቹዳ አዳማ ጋፊን ምትሬ ጎበስ ኩኒ አንድምታ ከኝላል sitten argisiisa kuni andimtaa keenya andimtaa seera uumamaatii fi yookaan immoo seera ba'uutii fi seera uumamaa bakka tokkotti ዘፍጥረት እንደ ዘጸአት ይደላል አገርቴ ዘፍጥረት ወይ ደግሞ ኦሪት ዘልደትና ኦሪት ዘጸአት seera ba'uutii fi seera uumamaatii fi seera bahu argite seera ba'uutii fi kino kan manni amantaa keenya itti fayyadamtuudha akkuma isin tafsiira jettaniin jechuudha argite kuni bara abuuna Phaawulos kan hojiirra ooledha kuni fuula meeqarratti fuula 210 irratti akkana jedha laal fuula 210 irratti akkana jedha ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 32 kunis lakkoofsa 32 lakkoofsa gi'iziiti lakkoofsa 32 ምዕራፍ 32 ቁጥር 28 miti lakkoofsa 28 argite kuni 28 jechuudha lakkoofsi kun 28 wayibeeloo
jedhaan afaan Giizitiin jalqaba kan jedhu wayibeloo iyyi kun eshi inka simika jedhee raawwateet Yaa'aqoob jedhee raawwateet eshi Yaa'aqoob daa'imuu yikuun simika Israa'el amaariffatti gaafa deebisu እንግዲህ ስምህ እስራኤል ይባል እንጂ ያዕቆብ አይባል ኤጋካ መቃን ከእስራኤል jedhamu malee ያዕቆብ hin jedhamini hiikkaa ትርጉም argite ያዕቆብ ይባል ከjedhu argite ያዕቆብ ትባላለህ ከjedhu gaafa hiiku እስራኤል ማለት jedha እስራኤል jechuun hizba እግዚአብሔር saba waaqayyoo jechuudha jedha hizba እግዚአብሔር mul'ata miti hizba እግዚአብሔር ከjedhu kun mul'ate saba waaqayyoo jechuudha yookaan immoo natsaaree እግዚአብሔር yookaan immoo maal jedhaani kahaalii misla እግዚአብሔር waaqayyoodhaan ka waa hunda danda'u argite ka waaqayyoon ilaalu saba waaqayyoo jechuudha maal jechuun Israa'el jechuun fuula meeqasiin jedhe fuula 210 fuula 210 seera uumamaa hiikkaa boqonnaa 32 lakkoofsa 28 Israa'el jechuun maal jechuudha saba waaqayyoo jechuudha. Kanaafi ani saba waaqayyootiifan ergamee gaafa jedhuun maal jechaanii jira ati saba kana keessaa hin jirtu gaafa natti amante saba koo taataa jechaanii jira. Ishiinoo maal jechaanii jirti? Yaa gooftaa dhugaadha kana tamma jette kuni dhugaadha garuu jechaanii jirti. Garuu gooftota jalaa buchulloonni gaafa firfaariin gadi bu'u ni guurratu. Argite? Gooftota isaanii jalaa firfaariin gaafa gadi bu'u ni guurratu. Gaafa jedhuuni amantaan kee guddaadha dubartiin nana jedheen. Dubartiin nana amantaan kee guddaadha. Akka barbaadde siif haa ta'u jedheen. Kiristoos maal jechaani jira? Maal dabarsuu barbaade? Amantaa ishii qoraa jira. Amantaan ishii cimaa taanaan maal jedheeni? Akka barbaadde siif haa ta'u. Argite? Inda waddadshi jedhee ilmaal. Inda waddadshi akka barbaadde siif haa ta'u jedheen. Yeroo kana daa'imni ishii daa'imatu jalaa dhukkube daa'imni ishii ni fayyiteefi jedha. Kontekstii isaa dubbisuun baay'ee barbaachisaadha. Innaa hiika isaallee immoo beekuun baay'ee barbaachisaadha. Abdul Jabbaar obboleessa koo guddaa galatoomi. Yeroo biraallee kootutii gaafadhu akkanuma namoota biraatiif immoo carraa haa kenninu wayyu.